makiinaa V8 onna bis saayikiluma kootiin qixxeedhuma warra makiinaa bashannanuun qaba. Of tuffachuun sirrii miti. Kanaafuu amma miiccadhee saayikilitti kana babbareechee ija diinaa bobeessuun qaba. Ittiin zanaa haa jedhee akkan barbaadetti magaalaa keessa ittiin bashannana. Saayikilii ittiin miiccannaan silaa nama dhangalaati. Kun amala isheeti. Kanaafuu miiccuun ofumaan miicca. Meesii fi sarruma si badarba. Silaa kanaan dura maaltu yaadatee si miiccaa miti? Shaaworii qeleerra miilli kee mataan kee nafu. Natu miicca si bareecha. Ittiin deemsa kee qaqqabdaa booda ammaan horii fataatti ni qaqqabdaa booddee akkatitti adeemtu kana hunda ilkaan komeemne ilkaanis bareechadhudha. Silaa buruushiin dhabameera akkuma namitti riinama. Sigaa kuttu kana caalaa yoon si bareechu immoo warri manaa booddee immoo bishaan balleessite jedhanii immoo dibbi keessaa mana ari'u. Sigaa yamman uffata qayyaradheenis akka isheetti bareede dhufutti qabbana dhaabbattee na eegde. Fataa jettaa irra walumaan fataadha guyyaan fataanu zaaree qan fataanu. Uffata fidaa uffata babaasaa gadi fataa jennaarra zanaanu zaaree. Surree shamizii asnaa babaasi meerra ijoolleen humtu mana jirtu haaluudha. Har'a zana jechuudha. Zana. Anaa nyaata miiccatee deemee nyaataan jiru waan akkasii miillumaan kottu. John, waan dibatamu fidaa. Waan ittiin mataanii falazamu fa'a waan dibatamu. Mataas nama pada zana kan mau betul. Gimana ya kan mah? Antai tu bukan bantu sih. Aji semua. Amas sudah. Masuk berarti merah lagi ni. Merah je. Yeroo fudhatan bilu jiraatan